akkamiin dandeesse? Amba yoo kadhattu akkam isiniif haa ta'u jettee kabajaa ol aanaadhaan imimmaan haqachaa kan wayi bu'atte. Akkamiin dandeessee sabatti dallantee olaantummaa seeraa jettee kan saba galaafatte safuu Oromoo dagattee. Yaa sabaa nun jechaa garaa nu booreessaa yaa sabaanaaf obsaa isin tarkaanfachiisaa gabrummaa bara meeqa kan gurmuu baadhanne isinirraan fonqolcha akka homaa yaanne yaa sabaa hubadhaa waan mara ifaan ifatti akka haasa'uu hin taane obsaan eeggadhaa waada isiniif seene nun jettee abdiin horachiiftee maaltumaa maal taanaa kan kanaan dhufte. Afaan damma qabachaa aannan nu garsiisaa summiin oobaastee yaa sabaa nun jechaa goda waan yoo qottee idoonuu yaa sabaa hin jenne yaa sabaa jechaa turte naftanyaa waammattee. Idoonuu yaa sabaa hin jenne yaa sabaa jechaa turte naftanyaa waammattee. Muka hiddan qabne turte qoree dhoqqee keessaa nu fakkaattee nun jiraachaa nu miliqxee nu bachiiftaa. Irbuu kalee degattee waadaa keenya nyaachaa lafeen cabnee lubbuu dhabnee dhiiga dhangalaafnee naafa taanee qeerroo dhabnee qaroos dhabnee qeerroo wareegnee kan asiin si geenye. Lafeen cabnee lubbuu dhabnee dhiiga dhangalaafnee naafa taanee qaroo dhabnee qarrees dhabnee qeerroo wareegnee kan asiin si geenye. Ni yaadatta yooniftee gaafa duraa gaaf wal barree nuti hin beeynu hin amannu lammaan malee kan jenne. Lakkii dhiisaa hin jedhinaa inni hayyuu leenca keenya hin jedhinaa hin amannu isan feenu hin barbaannu naatu beekaa nuus nu baasa qabsaawaadha mala beeka aanaa amantan isaas amanaa nama gaarii guddaa kana nu ceesisaa nu hogganaa bilisummaa finne ni xumura bakkaan gaha nu baraara kan jedhe isan lammaan eessa jira akkam goote isa aangoo si filaate gaafa isa haadde Oromoo nyaatte. Kan jedhe isan lammaan eessa jira akkam goote isa aangoo si filaate gaafa isa haadde Oromoo nyaatte. Dinnichi gingilchaadhaan hin gingilfamu bishaanii manni hin ijaaramu beenziilli bishaan hin ta'u wal fakkaatus bifti isaa sugiddaa fi sukkarri yoo tumame lamaan isaa addaan hin baaftu hamtu isaa wal fakkaataa yoom beeksisaa garuu takkaa miti dandamni isaa. Kan xoolege magarsitee kan du'e nutti kaastee nu faarsite diina keenya isa guddaa kan jibbinu akka malee kan beektu bineensa akka ta'e maaliin dhufee goota ta'e. Ni yaadanna gaarii isaa firraa daganna hammeenya isaa seenaa gaarii isaa qabannee ni ceesisna biyya jaarree kan hunjatti afaan guutuun kan faarsite qalbii guutuun nu gante qaamaaf qalbiin nu ficcisiiste matriyaasiin. Takkaa jarri hin burraaqne akka ammaa kana hin garre ol hittachaa samiitu kan buburraaqaa dachii dhiitan yaadaaf muraada isaanii hunda guutan. Kan dhageessisu sagalee isaa kan kakkaasu qeerroo isaa nufaa ajjeefamu Hacaaluu Hundeessaa. Nufaa hidhamu ashabbaariin bakka sirritti hidhamee biyya diigaa nu balleessa. Nufaa hidhamu nuuf hidhamuu qaba Jawaar mataan isaa. Isa qofaa miti waahillansaas dura deemtoota hooggantoonni hundi haa hidhaman dabarsinee jirra ajajaani. Haa cufamu OMN kan dammaqsu ummata isaa dhaaba guddaa shororkeessaa kan kakkaasu ummata isaa. Jaanii ajjasiif dabarsan qeebaltee hunda gooteef mee yaadadhu oduu durii kan sangoota sadiif waraabeessaa ati sangaa gurraacha san taphachaa jirta kiraaktara isaa akkas taata booddee isaa. Mee yaadadhu oduu durii kan sangoota sadiif waraabeessaa ati sangaa gurraacha san taphachaa jirta kiraaktara isaa akkas taata booddee isaa. Hin dagannu safuu keenya gad hin dhiifnu aadaa teenya ni falmanna ni qabsoofna milkiin galla ni injifanna. Milkiin galla ni injifanna. Akkamiin dandeesse? Amba yoo kadhattu akkam isiniif haa ta'u jettee kabajaa ol aanaadhaan imimmaan haqachaa kan wayi bu'atte. Akkamiin dandeessee sabatti dallantee olaantummaa seeraa jettee kan saba galaafatte safuu Oromoo dagattee.